Isinii galee? Innaa namni zamana kanaa rakkoon isaa give and take, waa kenni waa fudhadhuu san barate. Sii galee? Waan tokko yoo kenniteef, yoo gooteef, harka sirra eega. Ana harkaa fi miti kan mucayyoo san dheengaddas waan akkas godheef. Nama kamuufuu gaafa waa gootu sammuu kee keessatti harka gaafa keetti ati faayidaa barbaacha malee ilma namaatiif rifaatus hin qabdu, gargaarsaafillee miti, onnee qulqulluus hin qabdu jecha. Onneen ati qabdu onnee mallaqaa qofa. Sii galee? Nama tokko ol kaatee gaafa wanta wayii gootu rabbii kee irratti qabadhu bas yoo dandeetti yookaan. Wattullee akka baafadhu jaba baaftanii mi bakka isin. Insha Allah. Uff. ትልና ከዛን ትተኛለህ ማለት ነው። ፋሚሊ ija babaastanii maal eegaartan? Nagahamii isin ofii ummata ajandaa, maashaallah, tabarakallah alaikum, fayyuma galatoomii. Maaliif ofitti dhufte moo wala lubbiyyee urgaa yaa rafaa jedha shari'aan. Bebbereeda dhidhiqadhaa, tottolaa, of qulqulleessaatii rafaa. Yoo jaartiin keessan isin biran jiraannillee akkasitti hirriba rafaa jedha shari'aan. Shari'aan keenya isin galee wallahi waan argee waa argee waan argee maanni ana oofte. Gurraatti uffadheera wanti waan biraa maal agarta? Algaa akkanuma keessaa bahee rafee ka'ee akkanuma itti deebi'a. Wanni agartu wayiitu hin jiru. Buku. Bahareen hin jiru. Ijoollee Bahareen, ijoollee Dubaay promotion isinii godhaa ture duratti Dr. Aslii bira, Dr. Ifnaan biratti, Dr. Ifnaan bira ijoolleen mastaawoqiyaa isinii godhaa ture. Warri Bahareen, warroonni dawaa garaagaraa barbaaddan, Dr. Ifnaan bira akka isinii qabee dhufu na dubbisaa, keessaan waan barbaaddan hunda isinii fidaa isinii jechuu barbaada. Warroonni garaan isin dhukkubu, warroonni baasaa garaa, warroonni kintaarotii, dhukkuba kintaarotii qabdan, warroonni dingiliin keessan isin jalaa erga babbadee tutturee intinii jedhe dingilii keessan yoo deeffachuu barbaaddan jechuun haga tokko. Akkasumas abbaan manaa keessa yoo galgala taphatu taphni harkaa babbade yoo dadhabe, akka inni sirriitti taphatu gochuudhaaf waan isaaf barbaachisus ijoolleen barbaaddan in jira jecha. Isinii galee waan kanneen hunda isinii qabadhee dhufa. Warra Bahareenii, ijoollee xurii laguu keessan yeroo isinii dhufu isin dhukkubu fa'a. Doktorri waan baay'ee isaan barsiisee anamma nasriidha, narsiidha. Waan na asii barbaaddan hunda, waan garaa keessaa kan himachuu sheemiin isin qabu hunda isinii qabee dhufaa jecha Dubaay irraa. Dubaay irraa waan barbaadan hunda order na godhadhaa. Okay, warra Bahareen dhageessanii kasongooyee Bahareen caafii haga caafiitti jecha biyya teenya. Mangistii ta'e natti hin heerumtu. Si barbaannaa. Anuu isin barbaada. Na. Kan jaalalaa fidii kootu, kan jaalalaa birrii dhugaa. Birrii dhugaa. Naasu. Kan waa hundaatu asii waan barbaaddan hunda, ijoollee Bahareen, ani isiniifan xalabama, waan isin barbaaddan isiniifan ergamaa, waan barbaaddan hunda asin irraa argattu. Warra kan Bahareen silaa waan isin dhibu takka hin jiru, olii kaastanii haga gadiitti. Akkasuma kan Bahareen qofa osoo hin taane biyyoota biraa, Dubaay jira, Dubaay jira, wantoonni jettan hundi isaa isinii qabee isinii dhufaa jecha. Waan barbaaddan order na godhadhaa, okay? Hin geettu fatii. Mee naa bilbilee amma. Naaf jiraadhu qaalii. Isinillee naa jiraadhaa. Fatii mucaa ijoollee jaalalaa. Lubbiyyee dubbistee lubbuu kee keessaa wanni booyaa boo. Lubbiyyeen bakka dalagaa jirti. Eessa argee dubbisan Lubbiyyee? Hai. An ka jiru dhokadhee eeggawatti mangadiidhaan algaa hoteela jira. Lubbiyyeen mana madaamii jirti. Eessaa wal agarraa naaf Lubbiyyeen? Osoo arganii dubbisaan, wallaahi lazim. Baay'at. Man ችግር አለ yoo dubbisin obboleettii tiyya. Namni jaalallee garuma biraatti wal yaadina. Dhiiga kiyya, obboleettii tiyya, maal rakkoo qaba? Isiin yoo akkasii yaadde an akkasii yaadu. Akka namni tokko galeessuma yeroma nama tokko waan tokko gootu nama sanirraa waan gaarii hin eegin. Ati garuu godhi, wanuma gaarii yaadi. Because ka Allah datti turuu nagar taaganyaalle, Rabbi irraa waan gaarii argatta. Hiriyyummaallee, hiriyyaan kee waan fedhe sitti haa yaadu. Ati hiriyyaa keessanii gaarii ta'e, inni cuupheedhaan sitti haa deemu. Sii galee, Rabbi irraa argatta jecha. Kana waan ta'eef wanni hunduu sii bal'atti, wanti hunduu sii laafti. Ilma namaa irra sharrii hin yaadin. Ilma namaatiif hinuma khayrii yaadi. Adada inni sharrii sitti yaaduun Rabbi immoo khayrii siif bal'isaa jecha. Isinii galee? Kana waan ta'eef nama si miidhe tokko ati miidhuu hin yaadin. Nama si balleesse tokko ati ittiin balleessin. Hiriyyaa si baddale tokko, hiriyyaa si zollome tokko ati hin zollomin. Khayrii yaadiif. Nama gaarii ta'uu yaadi ofii kan keeti. Ilmi namaa wama fedhe sitti yaadu, waan fedhe siinaa jiru. Isinii galee? Kana waan ta'eef ana Arafaatiin osoo ammas argeenii dubbiseenii, rakkoo keessa osoo jiraattee rakkoo isii san irraa qoodamee waan danda'uun gargaare, erga Rabbi waan nu barsiisee das na jedha. Normal, maal rakkoo qaba? Obboleettii tiyyaa, ilmi namaa kamuu hin dogongoraa, waan wayii dogongoruu dandeettii. Isinii galee? Waan isin na goote hin jiru, waan feete na haa gootu. Ankaleessas wanti wayii ni dhufaa hin wallaalle. Dhufus already hanqina isiiti, hanqina kiyya osoo hin taane. Akkana yaaduu dhabeeti miti. Kana waan ta'eef osoo isin amma rakkattee karaarra argee mucayyoo san, waan feeteyyuu osoo isin naan jettee, waan feeteyyuu osoo na deqqeessite, waan danda'urraa akka obboleettii tiyyaatti hin garaa laafaaf nin godhaaf. Maali? Maal rakkoon jira? Ilkaaniif ilkaanuu walitti bu'a yeroo garii. Waan kamuu yoo namni isinii yaade, nama san sharriitti yaadina. Keerima yaadaa fi nama akkamitti beektanii, nama faayidaadhaaf nama dhufetu, nama waan wahii namarra barbaadutu, ilmi namaa tokko gaafa mufachiise nama san miidhuu deema. An faayidaa irra barbaadeeti miti. Mucayyoo kanaan gaafa wal baradhullee waan naa gooti hin jenneen, mallaqaan itti baase naa kafalti hin jenneen, yookaan if waan itti baase naa dalaydee boru naa kenniti hin jenneen, boru yookaan ol na qabdi hin jenneen. Isinii galee? Sammuu kiyyatti wanti hime waan kanneeniin ala waan ta'eef normal, hadhallee kaleellee mucayyoon tan anaaf normalidha. Takka waan isin na goote takka hin qabdu. Akkasin naa hubadhaa. Warri biyya keessa akkana bakka. Intala namaati, hin dogongorti. Ilma namaa ta'ee kan dogongorre hin jiru. Isinii galee? Hundinuu haga beekuu kanatti naa hubadhaa. Innaa akkasitti waan kana dhidhiisaa. Yoo arge, ammas osoo argee rakkattee karaarra jiraattee, mucayyoon kun waan nyaattu dhabdee, ni gargaaraan. Waan danda'u, waan Rabbi na kenneen, maal qabaa miti, waan qaburraa hin gargaaran. Obboleettii tiyya. Yookaan jaalallee tiyya yookaan jaartii tiyya jedheeti miti kan kaleessatti dhiyaadhe, obboleettii tiyya. Ammas obboleettii tiyya hanga danda'uun hin gargaaraan, biyya ormaa keessa osoo rakkatte waan qabuun. Ana Rabbi na gargaaraa, bakka isii ana Rabbitu bakka naa buusa, keessa kiyya anaa fi Rabbi qofa of beeka. Dhageessanii? Ilma namaa tokko gaafa khayrii yaadde Rabbi khayrii sii bal'isaa jecha. Waan hundaa sii bal'isa, riskii sii bal'isa. Na miidhe jettee ilma namaa miidhuu wata akka faayidaa hin qabu. Nuti hundinuu warra maasi'oota jechaan namni qulqulluun kamuu hin jiru lafa kanarra. Sababbii wantoota akkanaa kanneenuu Rabbi waa nu laaffisa. Sababbii nama si balleessee ati yoo gargaarte, nama rakkate yoo ati gargaarte, sababbii adada inni si miidhuu deemu Rabbi irraa waan khayrii argatta. Kana waan ta'eef mindii akkasii of keessaa balleessaa. Dhageessanii? Mucayyoon sun kaleessa dogongorte, akkas taate, akkana taate, har'a osoo karaa argee arrabsuu feetanii akkana jedhuuf, wallaahi waan qabuun hin gargaaran. Yoo rakkattee jiraatte dhugaadha. Maali wanni narraa hir'atu takka hin jiru. Ilma namaa irraa waan akkan argadhu Rabbi irraa argattaa jecha garuu. Sii galee? Saahiba cuuphee si qabatee si deemullee ati khayrii yaadiif. Na akka kana waa'ee Arafaat yeroo baay'ee hin bibirreessitan commentii jalatti isin argaa. Arafaat kaleessa illee obboleessii tiyya. Hadhallee yoo isin rakkatte waan danda'uun numa gargaaran obboleetti matii. Differentii wanni na keessa uume takka hin jiru. Arafaat kalee dogongortee yookaan Arsii akkana jetti arrabsitee hanqina isiiti. Hanqina sabaatii miti, hanqina nama dhuunfaadha isin. Hanqina isiiti, beekumsa isiittu hagas. Kan arrabsitee san arrabsitee arrabsite. Maali hanqina qabaachuu dandeetti? Mucayyoon tun normal iyyuu ta'uu dhabuu dandeetti. Isinii galee saayikoo namaallee nama hubadha. Yookaan nama normal illee ta'uu dhabuu dandeetti yookaan hanqina wayii qabaachuu dandeetti. Kanaaf jecha namaa beekuu wal beekuu irra walii beekuu wayyaa jedhan. Namni normaliin yookaan kana hin ta'u jettee yaaduudha qabda atiin sammuu qabdu. Dhaleessa akkana arrabsite, san arrabsite, arrabsite. Meeqa kan beekaa ka jennu meeqatu kutaa namaa arrabsaa gabba'ee, beekaa ka jennu meeqatu ishee yookaan intala shamaraa, intalli shamaraa guutuun hin jirtu. Nima dhiiraa isii yaani hanqina ni qaba ilmi namaa kamuu. Beekaa kamtu kutaa namaa gabbahee arrabsaa jira? Nama hin dubbata jedhu meeqatu gad bahee summii kutaa kutaa keessa harcaasaa jira? Kan intala shamaraatu isin dhiba. Intala shamaraa bar abbaan mana wanta fedhan yoo jedhanii waan sanirraa hin deebitu bar. Akka ilma dhiiraa, ilmi dhiiraa meeqaa kamtu jira kan kutaaf kutaa walitti jiru osoo argu summii harcaasaa deemu? Isii jaanja waan beekne tana miti. Isinii galee? Kanaafuu summiin baay'ee jira. Kan ishee kana isheenu normaliidha jedha. Isheenu fayyaan isii guutuudha. Hanqina qabdi. Waan jedhamu saayikoo namaa namaa eeguu, keessattuu shamaraaf saayikoo eeguun baay'ee barbaachisaadha. Shamarri wama arrabarra itti dhufe, wama arrabarra itti dhufe san dubbatti. Wama arrabarra itti dhufe san emotion taatee waan wahii balleessiti. Booda irra deebitee ni gaabbiti. Isinii galee? Akkana fakkaatu gaabbitees waan qabattu dhabdeeti mucayyoon kun. Homaa gochuu hin dandeettu. Kana kan godhanoo summoota warra jala deemaa turanidha. Marzoota. Sii galee? Warroota kutaaf kutaa wal nyaachisuu barantu akkana godhe malee badii isii miti. Akkana jedhe, akkana godhe, akkana godhe warroota siin jedhantu karaa irraa si balleessa. Keessattuu shamarran qalbiin isaanii laaftuudha. Baay'ee takka. Shamara takka har'a waan wayii gaafa itti haasa'e, dhiira biraa dhiira jaalatu tokko waan wayii gaafa itti haasa'e, boruun amansiisa. Isinii galee? Iftaan kan biraattu amansiisa. Qalbiin shamaraa laaftuudha baay'ee. Kenna caalaa. Kana waan ta'eef irra hin laalleen mucayyootan isinii galee? Keessa isii isiif Rabbitu beeka khalaas. An obbolummaa nama tokko gaafa itti dhiyaatti obbolummaa san yaade akka nama keenya nama zamana kanaa dhiiraaf shamara wal bira arginaan jaalallee akkasii akkana, dhiiraaf shamara wal bira arginaan jaarsa keetii akkana si godhuufi, akkana si godhuufi kanuma keessa sammuu tana keessaa baasa waan akkanaa kana. Nuti gara baay'ee wal gargaaruu dandeenya. Dhiira tokkoo fi shamara takkaaf dhiira tokko gaafa wal bira argitan sideiin isin kennitan sideii ma bakka wama baalege wama hin taane qofa. Maa obbolummaan hin jiru? Oromummaan hin jiru? Obboleettii kan kee bakka kan kee buusi, bakka ishee sanii obboleettii kee buusiiti yaadi. Yookaan akkasii yaaddu ta'e wanni hunduu easy. Garaan si danda'a obboleettiin kan kee yoo waan akkanaa taatu? Sin danda'u. Sii galee? Waan obboleettii keetiif hin jaalanne obboleettii namaatii illee hin jaalatin. Waan ofii kan keetii hin jaalanne namaanis hin jaalatin. Sii galee? Kana waan ta'eef kan callisu hundi wallaalaadha miti, kan dubbatu hundi beekaadha miti jechuudha. Hin qaaqina, baay'istanii hin haasa'ina. Haasawuma jibbaa kana facaasaa hin deemina. Haasawuma jibbaa kana yeroo hundaa kutaaf kutaa keessa, gandaaf ganda, namaaf nama waluma. Keeyrii yaada haga dandeettanii waa wayii dalagaa yoona. Rabbi karaa sanii waa hunda isinii bana, riskii waa hunda jecha. Innaa waa'ee mucayyoo Arafaat irraa hin kaasee isinii dubbadhe. Arafaat kalee akkas taate, akkana akkana. Itti.